Na dhagahaa jamaa yaa ummata islaama karaa haqqii irratti eenyu nuunfata namaa duris akkasuma yaadadhaa yaa namaa har'a qofaa miti haalli kun durumaa sini yaadachiisaa gaggaba. Guyyaa hedduu naa birmatte guyyaa nafsiin koo rakkatte lakkaa'ee fixuu hin danda'u shukrii kee nu yoom dagannaa eessattuu suman kadhadha yaa rabbi suman abdadha. Mirqaane waa hedduu balleessa waa hedduu waa hedduun balleessa Oromoo gaafa mirqaane himii minaan jedha maraqqani ani argitanii maraqqani qobaa kiyyan taa'ee qamaa jira wallaahi na naman tan laalaa kuno wallaahi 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 nama 500 geessanii jirtan miti wallaahi na naman tan kuno namni takka hin jiru namni takka hin jiru nan himaan Oromoo nan himaa kunoo sarraatanyaa koo qofa jirti nan hima nan himaa nan hima na dhiisi nama akira akira Oromoon koo akkam riba malee bulti. Hmm? Oromoon koo akkam hirriba malee bulan. Akkamitti hirriba malee bultan nan himaa isinittin hima. Akkamittiin isinii hin himne. Isin ikkoo qaaliidhaa bar. Oromoon qaaliidha bar. Oromoon akka Oromoon akkamitti shawwadamti? Warri himi jettan lakkoofsa takka takka barreessaa daddafaati. Himeetiin anis isinirraa tagalaaggalee wanta ta'e banadhee barcaa kiyya taa'a. Daddafaa. Nan himaa. Nan hima nan hima kuno akka ixaana kanaa na aarsu nan hima laala. Nan nan hima nan hima. Nan himaa. Amma an gaafa maraqqane waa hedduu waa hedduu bada. Waa hedduun balleessa gaafa mirqaane an. Gaafan an mirqaane waa hedduu bada. Citiin kaayiroo hin baatii aara galfattan. Maaliif hirriba dhabdan? Maal gochuu hirriba dhabdan abaayib? Mangistii bar isin. Isin hirriba dhabdanii an hirriba rafa. Isin cinqamtaan bar. Mana keessan dhiistan, hojii dhiistan, dalagaa dhiistan, mana galtan. Hanga warni Kaayiroo adda nuu bahutti hirriba hin qabnu Oromo jettan bar. Akkamittin an ciisa? Yaa Oromo koo yaa saba koo. Mm. Indooman qaamaara malee booyi booyi naan jedhaara sababa keessaniin. Sababa keessaniin booyi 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 maraadhu iyyi iyyi naan jedhaara. Isiniif jecha. Innaa nan hima nan hima. Tokkoffaa Oromo qoosaa atun ta'in kara qubnagaraa yeroo gallee isinitti himu citiin kaayiroo.